Saarimul Battaar kitaaba Saarimul Battaar irraa qabxiilee ijoo ijoo isinii dhiheessina. Siirii wanni jedhan maali? Budaanoo maali? Ijji namaa maali? Dhugumaan laata nama miidhuu dandeessi? Namni godhu san Rabbi biratti hangam takka jibbama laata? Akkam ofirraa dhorkuu dandeenya hoo? Akkam ofirraa ittisuu dandeenya hoo? Waan jettuu fi qabxiilee adda addaa kitaaba kana keessatti kan wajjin ilaallu taate wajji turaa isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلوات ربي وسلامه على محمد بن عبد الله وبات. بريك يا إسلاما برتو خينيا كالي أرنت الكتاب خينيا كتاب صارم البتار كتاب جوخنا إن شاء الله. كتاب خنا خيستي وايدو برنا درسي أفرفا برنا درسي أفرفا خنا خيستي واهي مالي لاليوني. Akkuma beekamu egaa kitaaba kana keessatti waan ilaalaa jirru namni tokko siiriin ittiin godhamti ilaala. Yoo itti godhamte mallattoo akkamii qaba? Warri siirii godhu sun uummata akkami? Rabbi biratti hangamta akka jibbamuudha laata? Shari'aan Islaamaa warra siirii godhuun maal jetti? Fi kanneen kana fakkaatan waa hedduu darsiilee dabarte keessatti akka irraa dhaggeeffattanii fi akka irraa hubattan abdiin qaba. Har'aan tan wanni ilaallu karaalee itti sheexaana itti harkisee itti ergachuu danda'u warri siirii godhu. Warri siirii godhu hariiroon isaanii sheexaana wajjin akka taateef sheexaana ergachuudhaan akka isaan siirii kana taasifatan. Wannummaan siirii jaame hundinuu sheexaana wajjin walitti hidha akka taateef sheexaanaa fi nama jidduutti hariiroo sheexaanaa fi nama hedduu jirtuun akka taasifamu namticha warra oofaa jettuu akkasuma warra siirii godhu jettuu warra waalaaltu jettuu warra waalaayitu jettuu warri bira deeman kun ummata hamaa ummata sheexaanaa wajjin hariiroo qabaniif kana akka ta'an barree jirra. Akkamitti isaan sun sheexaana harkifachuu danda'an karaa akkamiin xariiqatul iqsaam tokko karaa iqsaam jedhaniiniti karaa kanaan kun maal jennaan yadkhulu saayiru fi ghurfatin mudlima summa yuqidu naaran wa yadaw ala annaari naw'an min albakhuur. Mana dukkana keessa namtichi siirii godhu kun mana dukkanaa bootaa kophaatti ol seeneeti غرفة mana yookaanuu kilaasii akkaan dukkanootu keessa taa'ee aara aarsa. Aara kana aarsee akka sheexaanni isarraa barbaade yookaan libaanota gosa sheexaanni irraa barbaade san aarsa. إذا كان يريد التفريق أو إلقاء العداء والبغضاء. Aarri inni aarsu san arra siirii godhuu deema fakkeenyaaf akka jaarsa jaartiin lamaan adda bahaniif aara akkamitti aarsaarra aara ajaa'uu fi kafooleen isaa hammaatu nama lama wal jaalachiisuu deema. Yoggaa nama lama wal jaalachiisuudhaaf deemu akka sheexaanni isaan lamaan walitti harkisu godhuu fedhe arra kan urgaa'uu fi kanneen kana fakkaatan waan foolee adda addaa fooleen sunu yookaan shurufkaan sun kan sheexaanni irraa barbaade akkanaa aarsi waan ati jettu siifiin godhaa jechuudhaan sheexaanni irraa barbaade sana aarsaaf. Akkana jechuun maal jechuun sheexaana gabbaru jira jechuun fedhii sheexaanaa guuteeti achi boodaan sheexaanni waan inni barbaadu san godhaaf jechuudha. وإذا كان يريد إلقاء محبة أو فك ربط عقد رجل عن زوجته أو حل سحر يدعو بخورا ذا رائحة طيبة ثم يبدأ الساهر في تلاوة عزيمة الشركية. أتشبودا نمتشون وان أجوتو تهو أرجوتو تهو أكشيت أني سر بربع سنة من دكنا سن كيسة أي آر سيدي أتشبودا وان شركي لا سنكر أجتشو جتشو شركي لا خرب برتك كان جب ما راجع خرب برتك كان جب ما تيخنا كرا كراتي أكم كرا كما تتضمن أنواع من الشرك الأخرى وإنك أروسا وان شركي قرقدو في كيسا كم كتعظيم الكبراء الجن والاستغاثة بهم أكا قرقدا شيطانا مقاساني فارسي خبجي قدسي إسان الرادر مجو بربادورا وغير ذلك وان خنا فكاتو يجور بشرط أن يكون الساهر عليه لعنة الله غير طاهر إما جنبا أو مرتديا لثوب نجس. يرو من دكنا خيسة تاعي شيطانا خنا waan itti barbaade sanitti ajajuudhaaf deemu kana huccuu najisaa uffachuu qaba yookaan hoo isaa janaabdaa qabu ta'uu qaba yookaan hoo isaa qaamni isaatiif yookaan huccuun isaatis xaara hin qabne ta'uu qaba. Isaa xaara sheexaanitti hin dhiyaatu waan ta'eef najisa huccuu najisaa uffatee dhugumaan najisa inni nuyi huccuu najisaa uffatee bifa saniin itti dhiyaata jechuudha. وبعدما ينتهي من تلاوة العزيمة الكفرية يظهر أمامه شبه على هيئة كلب أو ثعبان. وقال في إني من دكنا أنا غيستي جودون فتيت هاي وان قرأ وان عرسوس وان شيطان أججي جتشو تربين جب. Cubburraa shirkii baay'ee haasa'ee booda maal godhani beektaa? Sheeyxaanni saree fakkaatee itti dhufa. Adurree faa fakkaatee itti dhufa. Waan akka jawwee faa fakkaatee itti dhufa. Achi boodaan hoggaa isaan kana harka dhufanii beekee jira ni ajaje jechuudha. Waan ifi fedhu sanitti waan akkana akkanaa waan akkana akkanaa waan akkana akkanaa je'eet bineensa isa dhufe sanii ibsa. Waa ahyaanan laa yadharu lahu shay'un. Gizii takka takka immoo wammaan takka illee hin mul'ataniif. Innamaa yasma'u sawtan sagaleetu itti dhufa sagalee dhagaya. Ijaanumaan arku sagalee dhagaya gaafa takka takka. Waa ahyaanan laa yasma'u shay'an. Gizii takka takka immoo waanuma takka takka sagalee illee hin dhagahu. وإنما يعقد على أثر من آثار الشخص المطلوب السحر. Gizee akkasii gizee wanni takka ittiin dhufin namticha siiriin itti godhamu deemsa rifeensa isaa ta'uu, tiishartii isaa ta'uu, qunxaa isaa ta'uu, waan qaama isaatti aanee jiru, waan qaama isaa tuqee jiru, huccuu isaa ta'uu, firaasha inni irra rafe ta'uu, waan qaama isaa tuqe sanirraa waa garii waa hanga takkarraa fidi je'eeniiti namticha siirii godhachuu dhufe kana ajaje jechuudha. Namni sun deemee waan san fide waan san gubbatti waan sheeyxaanni ajaja koodii isaan lamaan jidduu jirtutti godhee akkasitti siirichi gubbatti dalagaaf jechuudha. Atta'aliiqu alaa hadhihi xariiqa. Karaan sheeyxaanni itti dhufuun kan dukkana keessa ta'anii aara aarsuudhaan sheeyxaana saniin tawassula seenuudhaan akkasumatti bifa kanaan godhamu kun karaan kun akkami hoggaa jennee ilaallu akka ija shari'aati. Aljinnu tufaddilu al-ghurfata al-mudlima. Wanni nuu galu asirraa jinniin bakka ifaarra bakka dukkanaati irra filatti dukkana keessa jaallatti jechuu tura nuu gale. Aljinnu tughadhi ala raa'ihati al-bughuur. Jinniin aara foolee aaraa shurufkaa isaa kana ni jaallatti ni nyaatti yookaan ajaa'u urgaahu gosa feetu qabdi jechuu turraa nuu gale. ومن الشرك الظاهر الصريح شركي الرماس karaa kana keessatti ifa baate shirkiin jirtu maal jennaan iqsaamu biljinn jinniidhaan ati jinniidhaan wal-istighaasati bihi jinniidhaan dirmachuu barbaaduudhaaf jirmu jinniidhaan kakachuudhaaf jinniidhaan akka isiin waasii gooturraa barbaaduudha dirmachuurraa barbaaduudha kun shirkii guddoorraa jechuudha. Qabxiin afuraffaa irraa barre aljinnu tufaddilu najaasa washayaaxiinu tuqarribu min al-anjaas. Sheeyxaanni bakki itti dhiyaatu bakka najisaati malee bakka xaharaatti hin dhiyaattu jechuutu darsii har'aan tanaarraa nuu gale jechuudha. Karaan kun hundinuu karaa shirkiiti jechuudha. Karaan lammaffaadha karaan namtichi sheeyxaana dhiyeeffatuun mee kanaas haa barannu xariiqatu dhabhi karaa qalinsaati. Waan qalaniini sheeyxaana yaama jechuudha. Sheeyxaana ergatu san fakkeenyaaf irra hedduu nama waa laallachuu dhaqu lukkuu gurraattii fiti, hoolaa mataa gurraachaa fiti, maarree maarra akkasii fiti. Waan akkanaatti nama ajajan warri waa laayixoonni beeytaniin jechuudha. Warri akkasii sun warra karaa qalinsaatiin sheeyxaana fiyyaamuu fedhu jechuudha. Yahduru saayiru xaayiran oo xayawaanan. Fakkeenyaaf lukkuu gurraattii, hoolaa mataa gurraachaa waan adda addaa gaa kana fidi jaa. Lukkuu gurraattii fidi jaa yookaan hoolaa gurraachaa fidi jaa yookaan re'ee gurraattii fidi jaa yookaan adarii jaa yookaan waan irra hedduu wanni asirraa beekuu qabdu waqaaliban maa takuunu sawdaa wanni inni ajaju irra hedduun gurraattiidha yookaan waan gurraacha qabu asirraa wanni sii galu jinnoonni yookaan sheeyxaanonni bifa gurraattiidha filatan jechuutu sii gala jechuudha. Thumma yadhbahuhaa walaa yadhkuru isma Allaahi alayhaa. Hoggaa qalu namtichi sheeyxaantichi kun namtichi siirii dalagu kun yeroo qalu maqaa rabbii irratti hin dhahu waan si ajaa'iburraa jechuudha. Maqaa rabbii maaliif irratti hin dhahu jennaan sheeyxaanni waan maqaa rabbii irratti dhahametti waan hin dhiyaanneef jechuudha. Yookaan maqaan inni dhahu maqaa sheeyxaanaa san maqaa dhawa jechuudha. Yookaan awliyaa laga kanaa je'eet isaan san faarsee isaan saniif qala jechuudha. Wa ahyaanan yuxxafu al-mariida bidamihaa wa ahyaanan laa yaf'alu dhaalika. Yeroo takka takka wanni beeytuun dhiiga bineensa waan qalesanii fuudhee mataa namticha dhukkubsatuutti yookaan qaama namticha dhukkubsatuutti diba. Akka sheeyxaanni isa ajajeen jechuudha. Yeroo garii gariin godhu maaliif jennaan sheeyxaanaatu isaan ajajne waan ta'eef. Thumma yarmihaa fi ba'di al-gharaabaati aw al-aabaar aw al-amaakin al-mahjuura. Foon isiisanii yookaan reefka waan qalesanii akkam godha fuudheeti bakka namni hin geenye bakka namni hin agarre caakkaa faa keessa goda faa keessa bootaan taane darba. Maaliif bakka sheeyxaan heellatii bootaan sun masaakinul jinni bakka sheeyxaanonni galan jechuudha. Walaa yazkuru ismallaahi alayhaa inda rami hoggaa darbus maqaa rabbii irratti hin dhahu. Thumma yu'udu ilaa beeytii fayaquulu aziimatan shirkiyya thumma ya'muru al-jinniyya bimaa yuriid. Isiisan achi darbeet deebi'ee mana galee waa qaraa taa'e. Sheyxaanaaf isiisan maqaa Rabbii osoo irratti hin dhooyne qalee, maqaa Rabbii osoo irratti hin dhooyne darbee, asin mana deebi'ee bootaa mana dukkanaa yookaan bootaa kophaa taa'ee waan qara'u qara, waan qara'u qaba, waan qara'u waan shirkiidha, waan Rabbiin hin jaallanne jechuudha. Isiisan qara, wanni oggaa qaree booda achi booda sheyxaanni ni ajaja jechuudha. Waan barbaadu sani sheyxaana ajaja, sheyxaanni deemee waan inni barbaadu san godhaaf jechuudha. التعليق على هذه الطريقة: يتلخص الشرك في هذه الطريقة في أمرين. Karaa ammaan tanaa jenna, karaa qalinsaa kana keessatti waa lama shirkii gurguddoo Rabbiin jibbuu jira. Shirkii jechuu gaayyolee teenya isiniif gala. Shirkii gurguddoo Rabbiin jibbu waa lamaatu jira. Isiirra awwaluhaa adhabahu liljinn, jinnumaa qaluunu osoo maqaa Rabbiitis irratti hin dhoofne jinnumaaf jecha shayxaanni maqaa isaaniitiin qaluun. وهو محرم باتفاق العلماء سلفا وخلفا، بل هو شرك لأنه ذبح لغير الله، فلا يجوز لمسلم أن يأكل منه فضلا أن يفعله. Dalaguu dhiisi, namni muslima hatta nyaachuun foon saniilleen isaaf haraami jechuudha. Waan maqaan Rabbii irratti hin dhawamin, waan Rabbiif jecha hin qalamin, guutumaan guututti waan maqaan Rabbii irratti hin dhawamin ta'e, waan nama Rabbiin ta'iniif jecha qalamte, waan Rabbiin ta'iniif qalame hunda haraam asliidha jechuudha. ومع ذلك فإن الجهال kanumaa wajjiinu zamanuma hunda keessa, yeruma hunda keessa kan hojjetan agarta, warri waan beene jechuudha. Akka waan gaarii fakkeessanii, nama jabaa fakkeessanii jechuudha. Gariin ulamaa'iidha kuni dhorkaa gurguddoo irraa hijanii hadiisaanis quraanaanis waan hunda ragaa guutuudhaan lafa kaanii jiran jechuudha. Qabxii lammaffaadha. العزيمة الشركية، وهي تلك الألفاظ والطلاسم. Jechi inni afaaniin ji'ee gizee eegee darbee booda dhufee jiru sun jecha shirkiidha. Jecha sheexaanni sababa isaatiin dhufu jechuun hangam takka shirkii akka ta'e siif gala jechuudha asumarraa. Sababa isaatiin sheexaanni harkifatee dhufu jechuun jecha akkaan Rabbiin jibbu ta'utu irraa sii gala jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, karaan hedduutu jira. Kan biraa karaan jiru karaa xariiqatu sufliyyaa jedhanii jira. Karaa jalaa jedhanii jira. Karaan jalaa maali jennaani, kophee miila isaa jala kaayyatee sagaraan seenee takkaan karaa kana inumaa karaa kana jedhan ka sheexaanni irratti wal dorgomu argite jedhan innaa jaallachuu irraa jechuudha. Quraana, namni quraana Rabbii miilatti hidhatee akka kopheetti waan inni waan hamtuu tana dalageef sheexaanni isaarra wal dorgomu garta jedhan. Isa irra fiiguu garta jedhan. Sheexaanni maal ajaja? Waan ati na ajajja kana siif hin godha, quraana miilatti hidhadhu, mana fincaaniitiin seeni. Quraana miilatti hidhateef mana fincaaniitiin seeni. Ati nama waa laalu, sheeka waa beeku jettee bira deemta. Nama waan akkanaa dalagu jiru warri siirii godhu kun hundinuu jechuudha. Ummata akkaan najisaa, ummata Rabbi biratti akkaan jibbamaadhaa jechuudha. Karaan biraa karaa najaasaa jedhanii jira. Irrumaa mataarra sii tuttuqam. Karaa najaasaadhaa jechuun namtichi waan najisaa ta'a akkaan najisaa laaqqateet, yookaan quraana Rabbiitti laaqee, yookaan dhiiga heeydiitiin quraana Rabbii katabee, yookaan waan xalaasama shirkii, jechoota shirkiidhaa kan silaa jiru san, waan akka qarxaasaa katabu san waan najisaan katabee sheexaanichi booda isaaf ajajama. Kun karaa najisummaadhaa jedhaniin. Waan Rabbiin xaaharuutti ajaje inni gara najisummaa jijjiiruudhaan, waan Rabbiin kabaje inni kabajaa isiirraa fuudhuudhaan, waan najisaa laaqqachuudhaan, waan akka dhiiga heeydii faadhaan quraana barreessuu, akkuma siin jechaa jiru waan akkanaati jechuudha. طريقة التنكيس، وفي هذه الطريقة يقوم الساهر عليه لعنة الله بكتابة سورة من سورة القرآن الكريم بالحروف المفردة معكوسة، يعني من karaa faallaa jedhanii jira ammas. Quraanni waggaa asirraa achi barreeffamu inni achirraa as barreessa. Qubee takka takka godhee achirraa as barreessa. Akka quraanni Rabbii jedhu faallaan deemu jira jechuu agarsiisuuf. Waan inni quraana Rabbii faalleessee barreesseef sheexaanni isuma kana jallisuuf, isa kana karaa Rabbii irraa fageessuudha dalagaan sheexaana. Waan haramsa waan dalageef dhufeeti waan inni barbaadu san sheexaanni godhaaf. Karaan biraa karaa tanjiim jedhanii jira. Karaa urjii ilaaluudha jechuudha. Akka waan urjiin samiirraatu waa himtu, urjiin akkasii gizee baate waan akkasii godha jee gizee inni hime, waan san sheexaanni dalagaaf. Urjiin gizee akkasii baate waan akkasii taajee gizee inni hime, akka inni himu sheexaanni isa ajaja, waan saniifii godha sheexaanni. Urjiin waan san goote hin jirtu. Tokko urjii fayyadamuudhaan akka waan urjiin san gizee baate wanni sun taatu sheexaanni itti fakkeessuudhaan isattis taphatee hawaasa isa jala deemuttis taphata jechuudha. Meegaa inshaallah karaa hedduu jira, karaalee baay'ee jira. Karaalee san keessaa, karaalee jiran keessaa, karaa harkaa jedhanii jira. Ijoollee xixiqqoo harkarra waa qaraanii, harka isii keessa eeganii, akka waan waatti mul'atanii fakkeessanii, eessa deemte, hattuufaa karaa ittiin barbaadan jechuudha. Akkana kun hattichi sana achi seenee maarree ta'e, karaa sheexaanni ija ijoollee sanatti ittiin fakkeessu karaa akkasii jira. Karaa faana namtichaa. Ati walumaa gala karaalee sheexaanni ittiin namticha siirii godhutti ittiin dhiyaatu hundi karaa hamaadha jechuudha. Kanaaf darsiin keenya irraa kana fakkaata. Darsiilee itti aantu keessatti waa hedduu akka isiniif himnu abdii qabna inshaallah. Akkasii gaa inshaallah darsii keenya katti aanu wajjin walitti hifinutti nagaa naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.